Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastaazi'uun. Jedhi yaa Muhammad alayka afdalu salaati wa atammu tasliim, isaannan saniin abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastaazi'uun, sila isin Rabbii fi aayatoota isaatii fi ergamaa isaa xiqqeessitanii? Laa tactadiruu, idan haasawaatu nuun darbe, wayta san taphaarra jirra jechuu saniin cudriin gaafatinaa. Kuni cudrii isiniifi hin tahuuti. Qad kafartum bacda iimaanikum, duraan iimaana ka qabdan ammaan tanammoo kafartanii jirtanii jedha. Idan kanaaf namni tokko osoo taphalleef tahe, osoo cooralleef qoosalleef tahe, osoo dallaneellee jiraate, namichaan Rasuula xiqqeesse alayhi salaatu wassalaam, namichaan Rabbiin xiqqeesse, namichaan Qur'aanarraa aayaa takka xiqqeesse musliman ta'u jechuudha. Saniif idan isaan maal godhani? Ammaariin qabaniiti maal jedhaniin? Nabiyyanaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam arrabsitu malee gadi si hin dhiifnu jedhan. Innis immoo cinqanii jirani yeroo sanitti osomaa qalbii isaatiin jibbu, sodaa isaan na ajjeesan jechuutiif, si jeefnaa jedhanii yoo Rasuulan arrabsin alayhi salaatu wassalaam. Idan jecha isaan irraa barbaadan san Ammaar ni jedhe. Gadhiisan. Yeroo gadi dhiisan qalbiin isaa rifatee mire. Cehaati Rasuulatti alayhi salaatu wassalaam dhufeeti waan isaan itti hojjetan guutuu Rasuulatti alayhi salaatu wassalaam hime jechuudha. Idan Rasuulli sallallahu alayhi wassalam yeroo san maal je'aniini? Hal kunta shaarihan sadraka hiina qulta maa qult? Yeroo waan jedhi siin jedhan san jette, qoma keetiin, qalbii keetiin waan san jaalachaa turtee moo sila dirqamuma san bichaatu si jechisiisee, qalbii keetiin waan kana jaalattee jirtaa jedhaniin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan Ammaaris maal jedhe deebiseeni? Laa, yaani qalbii kiyyaan an waan san jaalachaa hin turre, innamaa du'uma san jalaa bahuuf jecha kana jedhe malee ani qalbiidhaan jaalachaa hin turree jedhe Rasuula alayhi salaatu wassalaam. San booda Rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam Rabbiin waxyiidhaan aayaa tana buute. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi illaa man ukriha wa qalbuhu muxma'innun biliimaani ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Aayan tun ni buute. Namichaan tokko kan iimaana qabu yoo kan kafaru taate, waan isa kafarsiisu tokko yoo kan jedhu taate, namichaan kun ni kafara. Waan kufri jecha islaamummarraa nama baasu, ta Rabbiin xiqqeessuun keessa jiru, ta Rasuula alayhi salaatu wassalaam xiqqeessuun keessa jiru, tan islaamummaa xiqqeessuun keessa jiru, tan aayaa Rabbii xiqqeessuun keessa jiru, hukmii shari'aa tokko xiqqeessuun ka keessa jiru, malaayikaa xiqqeessuun ka keessa jiru, jannata xiqqeessuun ka keessa jiru, amrii aakhiraa takka xiqqeessuun ka keessa jiru, namichaan kun irraa argame ni kafaraa. Illaa man ukrih, garuu yoo namichaan sun yeroo waan silaa nama kafarsiisu kana jedhu yoo kan giddamee jiraatu taate. Maalin giddame? Qalmaan la si dhooynaa miti, si garafnaa, dhibba si garafnaa jechuu miti. Maalini? Si qallaa jedhaniin. Idan namichaan kun yoo qalmaan ka giddamu taate, yookiin immoo waan qalmatti geessuun yoo ka giddamu taate, jecha kufrii san yoo jedhe, qalbiin isaa yoo jaalatee hin jiraatin, namichaan kun hin kafaru. Garuu giddameetu yoo qalbiin isaa waan san jechuu jaalate, namichaan kun dhugumatti islaamummarraa bahee jira aayan jettu tun ni buute jechuudha. Kanaaf idan asirraa maal fudhanna? Jalqaba islaamummaan kun yeroo eegalu diin kun maal ture? Gariiba. Akka nama biyya isaa hin jirreetti ture jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Hadiisa keessatti itti fufanii maal jedhan ammas? Wasayacuudu gariiba, diin kiyya kuni zamanul aakhir irratti booddetti illee sayacuudu gariiban, gariiba tahaa jedhan. Idan gariiba jechuun maal jenne? Nama biyya isaa hin jirre, ka yoo xiqqoma waa wanti jedhe namuu maal godhu, ni kabalaasanii jechuudha, ni miidhama. Namni diin qabatee booddee irratti akkas tahaa jedhan. Ati diinuma qaba kana qabachuu bichaaf, abbama diinii kanaa tahuu bichaaf, namu si tumuuf, si miidhuudhaaf, si gaqqabuudhaaf zamanni isinitti deemamu ni dhufaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniifi laaluun dirqama jechuu zamana keenya kana bira qabne. Yeroo namni sitti akeeke suufiyyaa tahuu keetiif namni si arrabsu. Sanuu biyya teenya tana keessatti, biyya maal jedhamtu, biyya namuu amantii ofii ofachuu danda'u jedhamuu biyyi teen. Akkasuma jechuu wajjin garuu suufiyyaa hojjette gasi qabuu barbaadamaa jechuudha. Idan kuni maa inni mallattoo qiyaaman dhiyaatuuti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wasayacuudu gariibaa. Idan zamanni kun yoo dhufe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal nuu dhaamani? Dhaamsa nuu dhaamani har. Faxuubaa lilghurabaa. Faxuubaa lilghurabaa. Zamana sanitti milkiin warruma ghurabaa'atii taatee jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waman ilghurabaa'u yaa Rasuulallah? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ni gaafataman. Ghurabaani sun eenyuree jedhaniin. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii deebisanii? Alladhiina yuslixuuna maa afsada annaasu min ba'dii. Isaannawwan waan namni karaa kiyyarraa balleessame, namni balleesse jiraachisuuf jecha warra xaarani, warra san deebisuuf jecha hojjetantu warra dhugatti zamana san keessa milkaa'ee jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan kanaaf yaaduu qabna. Yoo zamanni akkana tahe ati warra karaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam jiraachisuudhaaf harka keessaa qabu ta'uu qabda. Harka qabaachuun garamiin taha? Karaa waan dandeettuun tumsa gochuutiin. Abbaan aalima ta'e ka ilmii qabu maaliin diin kana gargaaruu danda'a? Ilmii barsiisuudhaan. Ilmii san dabarsee, ilmii Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ta sanadaa wal qabatee wal jalaa ebalu ebalu irraa odeessa, ebalu ebalu irraa qara, ebalu ebalu irraa qara jechuudhaan Rasuulatti alayhi salaatu wassalaam geettu tana isii san karaa sirriitiin, hubannaa sirriitiin nama biraan gahuun hojii nuti hojii sheekaati jechuudha. Barataa inni lammaffaan barataadha. Hojiin barataa homaa inni sheeka san bira eega dhufe karaa sirrii ka shayni irra ilmii qara'ee fideen kana maal gochuu? Karaa kana hordofee sheeka san irraa ilmii akka sirriitti hubachuu. Idan achuma taa'ee yoo sheeka fuuldura taa'ee inni deemee hima qama'e. Yaani irra dhufe irra naqatee deemeetuma qama'a. Irra dhufee irra naqatee deemeetuma qama'a. Yoo akkas tahe waan shayni jedhuun san gurratti akka galteefitti mirkaneeffatee yoo hin jiraatin namichaan kun ilmii kanarraa fayyadame hin fayyadamne. Barataan tokko deemeeti mana barumsaa dhaqee achuma taa'eetuma barsiisaa barreessu bichaa laaleetiniin ima gala. Qanii biraallee ima dhaqa, akkasumatti gala. Barataan kun fayyadama? Hin fayyadamu. Hin fayyadamu jechuudha. Idan barataarraa amaanaan barataan silaa ittiin eeguu qabu, barataan maal gochuu qaba? Ani sheeyni kun na hubsiisee jira, naa galchee jira, naa galtee jirti jechuu qaba waan baratu sana. Idan gaafa kana, gaafa hubannaa sirrii kan ulamaa'ii walirraa fidan san uf biraa waa hubadhe jedheen deemu booda innama akkuma warri sahaabaa Rasuula irraa hubatanitti sallallahu alayhi wasallam, akkuma warri taabiciyyoota sahaaba irraa hubatanitti, akkuma warri atbaa'u taabiciin warra taabiciyyoota irraa hubatanitti akkasumatti jechuudha. Idan sheeka keeti irraa hubatteetiin hin galuu qabdaa jechuudha. Malee hadiisa siif hin galin tokko fuutee galtee uf biraa yoo hiikuu eegalte maal goote? Karaa san kuttee jechuudha. Wanni zamana keenya argame kana. Idan namoonni hedduun maal godha? Sheekarraa hubatee hin jiru. Ilmii akka ulamaa'ii wal hubsiisaatiin hin dhufan san irra hin jiru. Innama Arabifuma barateeti san booda kitaabumas fuudhee maal gochuu eegala? Maal gochuu eegala? Dubbiseetuma tama ofii hubate san namaa dabarsa. Masalaan tun akkana akkana jedha. Sheekarraa hin dhageenye. Sheekarraa hin dhageenye. Aalima irraa hin dhageenye. Innama hubannaa eenyutiin deemaa jira? Hubannaa ofii hadiisa irraa hubate irraa. Hubannaa ofii aayaa Qur'aanati irraa hubateen sii deemiti. San booda nama maal godhare? Siistama itti baaseeti hubannaan isaa kanaatu sirriidha. Ka Imaamu Shaafi'iin faa duraan barsiisaa turan sun sirrii miti. Ka Imaamu Maalik faa barsiisaa turan sun sirrii miti. Kan ulamaa'in gurguddaan yeroo isaanii ilmitti fixanii hubataniitiin hin dabarsan kun sirrii miti siin jedha. Inni sanii asitti sila hadisni wayii ka biraa dhufe sanumaara. Kama ulamaa'in sun fidani. Idan eessa jirti badiini? Ulamaa'in akka itti hubatan san dhiisaniiti uf biraa hubachuu barbaadan Arabiffan beeyna jedhanii. Osoo hubannaan sun akka sahaaban hubatanitti Rasuula irraa alayhi salaatu wassalaam akka warri isaanitti aanu wal jalaa hubataa dhufe sanitti dhufa haga ammaatti deeme. Osoo jidduu kana warri osoo ulamaa irraan hubatin hubannaa ofiitiin deemu seenuu baate, karaa kana keessa waa hin jirani, uumuu hin jiran. Saniifi osomaa namuuyyu masgida keessaa qaala Allaahu ta'aalaa jedhu, osoo namuu masgida keessaa qaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam jedhu, wal dhabbii argita kino. Isinii galte? Bar kaasii kaasiif waan faallaa sitti himullee qaala Allaahu ta'aalaa ma jedha. Qaala Rasuulullaahi ma jedha. Ka waan sirri sitti himullee qaala Allaahu ta'aalaa ma jedha, qaala Rasuulullaahi ma jedha. Sallallaahu aleyhi wasallam. Idan eessa bakki akkamitti wal dhabe osoo qaala Allaahu ta'aalaa jedhaa jiru? Idan bakki wal dhabde eessa? Namoonni gari gariin hubannaa akka silaa salafarraa wal jalaa dhufeen san dhiisaniiti hubannaa inni hordofan ta'uufi. Mathalan, fakkeenya isinii kennee darba. Zamana sahaabaa keessatti namni tokkollee tawhiinni sadi hiika jedhe hin jiru. Yani sahaabaan tokkolleen Qur'aanarraa, hadiisarraa tawhiida sadi jedhamu jiraa jechuun hubanne. Laayu jedhu. Sahaaba takka irrallee nun saban. Rasuula irrallee hin saban. Warra sahaabaa hordofe irrallee hin saban. Warra sahaaba irraa barate irrallee hin saban. Idan tawhiinni sadi jechuun kun eessaa dhufe? Hin jiru. Osoo isaanuu gaafatte, sahaabaan waan kana hubatanii akkana jedhanii, laa yaatii laka bishay. Waan akkasitti fidu. Warri sahaabarraa barate akkas baratee jira. Akkas hubate, laa yaatii laka bishay. Waan akkas hin fidu. Ishi warri sahaabarraa barate hoo waan akkas hin fidu. Jaarraa jahaffaa, yani amanni 600 booda, amanni 600 eega darbee booda, namni Qur'aana irraa toohinni sadii jechuu hubadhee jira jedhu jira. Amata meeqa jenna? Rasuulaan booda amanni 600 eega darbe sallallahu alayhi wasallam tawhiidni sadiitti qoodama jechuu an Qur'aanumarraa hubadhee jira. Warra achi duraa maal ta'e hin hubatu? Idan namichaan kun hubannaa ufii kana fidee maal godhere? Namoonni qara'uu dhufanii jiranii mire? Hubannama isaa kana barsiisa malee warra isa duraa hin jenne kaakan. Namni tokkollee namicha kana dura hin jenne. Idan gaafa darasaan dhuftee sheeka jettee qaraatu maal qaraasisa? Hubannaa ofii san qaraasisa malee sheekaa achi duraa qaba? Hin qabu bar. Haala saniin qaraasisee fideeti maal godha? Tawhiinni sadihii waan jedhu mataa namaa keessatti guduunfee jechuudha. Gaafa tawhiinni sadi jechuun guduunfame mataa namaatitti, abbichi tawhiinni sadi jechuu kana qalbitti dhugoomsee jiru nama biraatiin kafarte kafarte, shirkii shirkii jechuun isa biratti laafadha. Maaliif hidhamee jira kalas. Maal godhame? Guduunfaa sadiitu jira. Namichaan kun akkana akkana goreetiin hin jara kana islaamummaa fida. Masalan, suufiyyaan tawassula gootii jedha. Qabrii ziyaartii jedha fakkeenyaaf. Qabrii ziyaaruun kun tawhiida uluuhiyyaa waan jedhamu hi faallessaa jedhanii sammutti guutaniifii jiran. Inni idan siin muslima jechuuf, tawhiida san keessaa an bahaa jechuuf sodaataa jira. Ofirra sodaataa bara. Osoo ati qabrii ziyaaruu wajjin abbaa kiyyallee si kabajallee maali dhaba, ati muslima, assalaamu alaikum siin jedha jedhe maal ta'a? Tawxiida jedhaniin san sodaata. Ammas tawxiida rububiyyaa jedhanii jira. Aayaa Qur'aanaa takka hiikkaa jalqaba sammuu si dhufutti malee hiinan tawxiida al-asmaa wa sifaat jedhu kana dhabdaa siin jedhan. San booda fidaniit aayaalee garii garii fidaniit maal godhan? Hiikkaa kanatti hiikuu qabdaa siin jedhan. Hiikkaa isaan barbaadanitti hiikkaa kana malee hiinan maal taate? Namicha hanga sammuutti maal qabatee jira? Ayyoo, kana akkana akkasitti malee yoo hiike, akka isaan jedhan san malee yoo hiike, tawxiida kana dhabaa jedha. Sodaa ulamaan duraa bar takkitti himtu akkas hin jenne. Idan wanti kun, wanti tawxiidni sadiitti qoodamaa jedhan kuni maaliif qopheeffame? Sammuu namicha qara'uu san hidhanii, yoo namni hojii isaan tawxiida san keessaa nama baafti jedhanii gallakkaan namni tokko hojjate maal godha? Shirkitti kufte, shirkitti kufte, shirkitti kufte, shirkitti kufte. Namni muslima jedhamu dachirra hin jiru jechuudha. Waadih? Idan kun hidhaatu tolfame jechuudha. Idan bakki khilaafaatun asliin isee isaa dhufte warra uf duraa, warra sahaabaa, hubannaa sahaabaa san dhiisanii ufiitiyyaan Qur'aana hubadhee jedheeti wanti sii lakkaa'ee sii kaa'a jechuudha. Achirraa dhufte. San booda warri dhufe ta sahaabaa san quban qabaare hin qabu. Tam jala deema. Tama sheeka inni awwala jalqabatti dhufe qaraasee kana jala deema akkasuma. Akkasii mire? Yoo aayilaanditti fincaan guutte maal qaba? Fincaanuma qaba. Yoo bishaan qulqulluutti goote hoo? Bishaanuma qulqulluu qaba. Saniifi namni tokko yeroo qara'u maal isa barbaachisa ree? Ni laallata jechuudha. Laallatu isarra jira. Yoo wanta jalqaba qabdu san aayilaandii waan najisaa kanaan guutamtee jiraatte, aayilaandii tana bishaan qulqulluutti guutuuf maal si barbaachisa? Fincaan san keessaa gannaquu. Gannaquun immoo sammuu namaa keessaa waa akkatti garagalchee ganna ita. Laa laa laa. Gana bar taftiish hedduu si barbaachisa. Gana mas'alaan tunillee dogongora, akkamitti? Kinoo ragaan kana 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 tana keessaa balleessite. Ganaa mas'alaa lammaffaallee ragaan akkana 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 akkana. Ganaa waan 100 yoo inni qabatee jira, gana waan 100 irratti rageeffattee harkaa balleessa. Eega kana hayxee jettee booda, eega miimoorii keessaa guutuu fixxe, ganaa amma asii achi ol guutuu eegaltaa bishaan qulqulluu. Idan saniif yoo mucaa kee bakka kaattu dura wallaalte maal taate? Waan najisaa ka itti guutame saniin guutame hin dhagahu. Hin dhagahu jechuudha. Saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif laaffisee jira. Asitti warra karaa isinillee duraanuu beeytan, ulamaa'ii duraan asitti barsiisaa turan, warra duraan mallaqa hoodhu diin jijjiiri jechuun dhaqqabin. Warra maal hin dhaqqabin? Hoo mallaqa hoodhuu ila diin kana qabadhuu waan kana nuu facaasii warra jechuun hin dhaqqabin. Warra san hin dhaqqabin irraa warra fuudhee karaa san irra deemu osoo argaa jirtu. Argaa jira moo argaa hin jiru? Idan karaa kana gadhiifta. Sii gale? Karaa kanarra jirtanii jechuudha. Rabbii isinii laaffise. Waadih? Rabbiitu isinii laaffise jechuudha. Kanaafi karaan warra sahaabaarraa dhufe Imaamul Junaydii jedhaman. Imaamul Junaydii jechuun warra sahaabaarraa barate jechuudha. Waadih? Eenyurraa barate? Warra sahaabaarraa barate. Tawxiidni maalii jedhanii gaafatamnaan ifraadul qadiimi min al-muhdathi jedhan. Sadii hin jenne. Maal jedhanii? Ifraadul qadiimi min al-muhdath. Rabbii waa hunda uume kana uumamumaan addaan baastee beekuutu tawxiida jedhama. Caalamni kun guutuun uumaa qaba. Uuman aalama kana argamsiise aalama kanaa wal hin fakkaatu. Isuma qofa gabbartee akka godhataa beeynan tawxiida qabdati. Wanti sadii maali jedhu hin jiru. Idan tawxiida jechuun maal jechuudha? Ifraadul qadiimi min al-muhdath. Rabbii subhaanahu wa ta'aala, Rabbii subhaanahu wa ta'aala jireenya isaatiif jalqabni hin jirre uumamaadhaan addaan baasuutu maal jedhama? Tawxiida jedhama jechuudha. Kanaaf uumamaa kana halaallume gabaabsinee wajjin. Uumamaan walumaa galatti waan dheerina, bal'ina, furdina qabaatee bakka duwwaa guutuudha. Ilma namaa haa ta'u, an ammaan tana bakka wayii guutee jira. Akkanas bal'ina qaba, irraa olittis dheerina qaba, furdinaas qaba, bakka duwwaa wayii guutee jira. Kun sifa sifa eenyuti? Sifa uumamaati. Idan sifti uumamaa eega kana tahe kam jenne? Waan dheerina qabu takka, Waan bal'ina qabu lama, waan furdina qabu sadi, waan bakka duwwaa guutu afur. Sifti kun guutuun sifa eenyuti? Sifa uumamaati. Qaama harkaan qabatamu ka akka kiyyaa haa ta'u, qaama harkaan hin qabamne ifnana kana wajjin ilaalaam. Ifnanni kun amma eessa guutee jira? Mana kana keessa guutee jira. Alan jira? Hin jiru. Bakka qabaa jechuudha. Akkanaas hin dheerata, yaani akkanaas hin bal'ata, irraa olis hin dheerata, furdinaas ni qabaa jechuudha. Laakiin harkaan hin qabatamne malee. Ifnana kana qabee gabbayee ibsachuu danda'a? Idha harkaan hin qabatamu. Garuu harkaan qabatamuu baatu maalitti wal qixa? Dheerina, bal'ina qabaatee bakka duwwaa guutuu keessatti maal wal qixa ka harkaan qabatamuuf kan hin qabatamne illee. Kun idan sifa eenyuti? Sifa uumamaati. Rabbiin kanarraa qulqulluu yoo jette ati Rabbiin beekte. Waadih? Rabbiin nu uume, waan nu ittiin himamnu ka irratti nu uumee sifa nuuf godhe kanaan himamuurraa inni qulqulluudha. Bakka duwwaa guutan jedhamu dachii keessattis, samii keessattis, jannata keessattis, arshittis, bakka hundattuu bakka duwwaa wayii guutaan jedhamu jettee yoo Rabbiin makhluuqa irraa addaan baaste, tawxiida qabda jechuudha. Saniif Rabbiin deddeebisee Qur'aana keessatti maal jedha? Falaa tadribuu lillaahi al-amthaal. Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa fakkeenya takkaas hin godhinaa. Fakkeenya takkaas, yaani siftuutun ta makhluuqati ta jette Rabbiif hin himii. Rabbi sabachise. Ammas aayaa biraa keessatti, suuratu Shuuraa keessatti, Rabbiin maal jedha? Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir jedha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala makhluuqa kanatti hin fakkaatu garuma kamiinuu jedha. Gara kamiinuu jechuun maal jedhu? Sifa takka keessatti hojjetu. Wal fakkeenya sifa takkatti sabataa inni naa himame. Sifa takkittiin wal wanni kun lamaan wal fakkaata jechuudhaaf gahaadha. Mathalan, namni tokko yoo jeyna ta'e maal jettanii? Leenca jettanii. Maal jettanii? Leenca jettaa. Maaliif leenca jettaa? Khalas, sifuma takkitti kana qofa. Wanni ati wayta leenca jettuun san sammuu keetii irratti yaaddee jirtu maa inni? Sifuma jeynummaa qofaaf akkas jettaani. Aalima tokkollee yoo ilmiin isaa bal'aa ta'e dassi jedhe maal jettaan? Bahrima kun jettaan. Maal jettaani? Bahrimaa jettaan. Maaliif fakkeessuu barbaadde bahritti? Bahri funyaan qaba? Ija qaba? Gurra qaba? Rifeensa qaba? Idan kanaan himni kaate fakkeessuu barbaaddu maaliini? Bal'ina ilmii isaa. Idan fakkeenya takkitti waa lama jidduutti sabachiisnan ati bakka fakkeessite jechuudha. Saniif idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala makhluuqa kana sifa takka keessatti illee hin fakkaatu jennee amanuu irratti maa inni dirqama jechuudha. Dirqama. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bakkaatti isin hajamu, kallattiitti isin hajamu, ilma namaatti isin hajamu, malaayikaatti isin hajamu, waan akkatti hin hajamu. Waadih? Akkuma osoo aalama kana hin uuminiin dura sifoottan isaaf sabatte san, osoo bakkallee kallattii hin uuminiin duratti bakkaa fi kallattii malee jiraachuudhaaf kan isaa sabate. Egaa aalama uumellee sifuma saniin isa himta malee bakka keessa jiraachuun isa himtu. Waadih? Idan kuni aayatoonni Qur'aanaa hundinuu kana si qajeelchiti. San booda Qur'aana keessatti aaya wayii tana faalisteen dhuftu. Na hojii jiraadha, asitti sirriitti muhimmiidha. Aayaan Qur'aanaa tokko, hadisni Rasuulaa tokko alayhi salaatu wassalaam waan aayatoonni amma dubbanne kun sabachiiste faallaa kanaa ni dhufti? Hin dhuftu. Namichaan aayaa wahii faallaa kanaa hubate hubannaa isaatti dogongoraa jechuudha. Rabbiin maal jedha Qur'aana keessatti? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walaw kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiraa jedha. Sila namoonni kun yeroo Qur'aana qara'an gadi hin xiinxalanii aayatoota isaa jedha. Yeroo aayatoota isaa xiinxalan maalirra gahanii? Akka Qur'aanni kun aayaan takkaa fi takka jidduu wal dhabbiin hin jirre irra gahanii jedha. Osoo wal dhabbiin aayaa Qur'aanaa tana keessa jiraate silaa sun Qur'aanni Rabbi biraa mitii jechuu irratti ragaa isinii ta'ayyuu jedha. Isinii gale? Osoo wal dhabbiin Qur'aana keessa jiraate maal irratti ragaa ta'a? Rabbi biraa mitii jedha. Akkamitti Rabbi biraa taheetiin wal dhabbiin itti malti? Maaliif? Waan hunda beeka kaa. Atama kitaaba wayii yoo barreessite kitaabni kee wal dhabbii maaliif godhata? Ta dura dabarsee waan dagattuuf yar. Hay, Rabbi biraa tahee immoo wayi daguun isarratti malti? Ta awwala jedhe san dagatee amma ganaa faallaa sanii jedha. Rabbi irratti hin maltu. Makhluuqa irratti malti. Maal gochuun? Kitaabni isaa keessa wal dhabbiin jiraachuun. Maaliif? Waan awwala boqannaa duraatti barreesse san gaafa boqannaa dhumaa barreessu maal ta'e? San dagate. Saniif wal dhabbiin itti argamte jechuudha. Saniif Rabbiin maal jedha? Osoo Qur'aanni kun Rabbiin malee waan biraa biraa ka ta'u taate, silaa wal dhabbii hedduu keessatti argitan ture jedha. Wal dhabbiin keessa hin jirtu jechuudha. Garuu idan namichaa yoo wal dhabbii Qur'aana jidduu seensisee, Rabbiin naamumaan fakkaatu, waa takkaan fakkaatu, aalamatti najamu siin jedhe, san booda sanumaa wajjin arshirra taa'aa siin jedhe, maal jettaan? Wal dhabsiise moo wal hin dhabsiifne? Wal dhabsiiseera. Idan kanaafuu dogongorri Qur'aana keessa jira moo hubannaa isaa keessa jira? Hubannaa isaa keessa jira jechuudha. Namichaan kun idan hubannaa isaa sirreeffatu isarra jira jechuudha. Kanaaf idan wanti aslii irraa kaanetti yoo deebine, diin kuni yeroo jalqabaatis gariiba taheetiin hin eegalame. Booddeellee garam deebi'a? Gara gariiba tahutti deebi'a. Faxuubaa lilghurabaa, milkiini warruma zamana san keessa hojjetaniifi jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maal hojjetani? Maal hojjetani? Alladhiina yuslixuuna maa afsada annaasu min ba'di, jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isaannawwan hojii godhatanii, maal hojii godhatan? Waan namoonni na booda balleessan, akkuma nabi jennu san tawxiida balleessanii jiran. Nama kana sirreessuuf deemu milkiin tama isaatii jedhanii jechuudha. Kanaaf idan shayin illee waan kana hubsiisuu isarra jira itti barsiisu. Barataalleen waan kana sirriitti maal gochuu qaba? Hubatuu qaba. Namoonni kana lamaan irra hin jirres maal isaa jira? Sheeka san gargaaruu irra jira jechuudha. Barataa san gargaaruu irra jira jechuudha. Waa sadiin kun rukniidhaa jedhan Sheek Muhammad Saalih rahimahullahu ta'ala. Rabbi rahmata isaanii haa godhu, maal jedhani? Diin kana waa sadi barbaachistii jedhan. Tokkoffaan sheeka barbaachisa, lammaffaan barataa barbaachisa, sadaffaan gargaaraa barbaachisa jedhan. Shayni yoo guyyaa hundaas oole, namni yoo san gargaariin mata yaakul, maal nyaata? Nyaatu malee jiraatee darsii ittiin fufa? Hin fufu. Idan yaani waan guddaatu nurra jira jedhu wayii yaaduu qabdanii. Barataan dhufee yoo jedhe, biyyi isaa dhiisee yoo dhufee asitti barataa jiraate. Yoo uffata uffatu hin qabaatin, yoo nyaata gan nyaatu hin argatin, kitaaba yoo hin bitatin, akkamitti qara'a? Hin danda'a? Hin danda'u. Idan maal isa barbaachisa? Gargaaraa isa barbaachisa jechuudha. Idan kun sadii yoo hin jiraatin diin duratti oofuun hin danda'amu jedha. Waadih? Saniif idan ati gaheen kiyya maalii jedhi. Yoo sheeka taate idan gaheen isaa sheekummaadha. Barataa yoo ta'e gaheen isaa barumsaa jechuudha. Kunoo maaltu isarra jira? Jara lamaan gargaaruun mataa kiyyarra jirtii jennee fudhachuun nurra jira. Waadih? Sini galee mire? Kun nurra jiraachuu itti yaaduu qabda. Wayita tiraas erga ciiftullee naam wallah shayni wayi beelaa jedhi. Way ijoolleen warra qara'u kanarraa nam tokko wahitti haajamaa jedhi. Wayita mucaan achirraan darbullee ka baratu kana huccuu isaa laaliif, akkuma ijoollee teeti ilaaltu sanitti. Maaliif? Gaafa barataan hedduun isaanii huccuun isaanii babbareedduu taateetiin inni keessatti bareedduun ta'e inni gala. Hin galu? Mee maaliif mana barumsaatti yuunifoormii fidaa jedhama? Maaliif jedhama? Wal fakkaatuu isaanii bareedinaafi? Laa laa laa. Yoo kun gizee hundi huccuu jijjiirataa dhufe, sammuun ka hiyyeessaa san maal ta'a? Ilmi abbaa qabeenyaa uffata bareedaan dhahinaan ilmoo miskiinaa qalbii cabe. Qalbii cabaa barata, barumsi hin galaafi? Akkasii. Isin galee? Saniif idan laaluu nurraa barbaachisa. Nuti warri musliimaa jechuun guutuun isaatu guutuun obboleeyyan. Rabbiin maal jedha? Innamal mu'minuuna ikhwatun. Saniif idan nama barumsa barachuuf dhufe ofitti qabuun, mataa qaqqabuun, barumsatti jabaadhu jabaadhu, fuulduratti haganarra geettaa jennee cimsuuni nu hundarraa jira. Kanallee isiniif dhaama, isinittis dheeressee jira. Baarakallahu fiikum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.